Haati ijoolleedha kana keessa akkamitti bahuu dandeessi? Jechuun baate warroota daakkii beekuuf ta'an. Duraan bishaan daakuu beeku. Ijoollees gammoojjiitiis bishaanis daakii ni beekaa. Akkam jirtan, nagaa fayyaadha jechaa har'a walitti deebineeti jirra, viidiyoo haarayaan dhufne. Baduu keenyaafis nuuf kolchaa isin jechaa boota kana online irraa bannee jirra. Haaluma yerootu nu bachiise, akkasii har'aan tana deebinee dhufneeti jirra. Nagayaan walitti deebineeti jirra. Nu simadhaan afeerraa teenya waliin turtii gaarii. Hayya Biraanoo. Ayyee. Akkam jirtu? Kan akkanaati gaa. Nagaa qabda? Nagaan qaba. Akkam jirra jirtu? Kan Muslimaa, kan Kiristaanaa, kan Waaqeffataa, kan fuunee, kan shamaa. Akka biraankiitti na yaame. Rakkoo gaa bu'aa ba'iin jira gaa. Jireenya keessatti jira. Yaani wanni adda addaas nama mudachuunis waan jiraati. Alhamdulillah hin du'amu. Haala yerootiitu xiqqoo nutti hin toliniif isinirraa turre. Ammallee isinii deebinee jirra. Du'aa'ii teessaniin nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Kan akkanaati gaa gara Aammee Tuubiin dabarsa. Akka nagaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya, gara fuulduraatti viidiyoolee babbareedduu, piraankiilee adda addaatii fi walaloolee adda addaa isiniif qopheessineeti isiniif dhiyaanna. Amni isinirraa banneefis saahiba keenya kanaatu xiqqoo haalli hin mijatinii fi mashaakila biraa keessa seenee haaluma yerootii wajjin wal qabee saahibni keenya kun hedduu mataan illee rabbashamee, dalagaallee wallaalee, barumsallee barachuu jira ture. Hanga namattillee hin bahu jedhee kophaa isaa hulaa cufatee taa'u takka ga'e. Akkana, alhamdulillah, amma xiqqishoo wayyaa'ee jira. Haaluma kanaan akka itti fufuullee du'aa'ii nu godhaa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Ah! Nurra dhufuudha. Wanta daawwattoota irraa. Takkaan qaba wanna kennu. Mana beekina. Viidiyoo wajjin maaliif waraabinni? Akkanaatii daawwattoota fi hordoftoota keenya amma Kan akkanaati gaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya, haalli qilleensaa xiqqoo booraawaa ta'eeti haga jeeqamuu gahee xiqqoo obboleessa kiyya kanas fi akkasumas gaa ijoolleen keenya, guruppiin keenya warri waliin hojjennus yaani anuma tasgabbeessuu irratti malee namuu hojii viidiyoo dhaabuudhaan isinirraa fagaannee turre. Kanaafuu amma walitti deebinee hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa. Kanaafuu alhamdulillah, ilma namaa bu'aa bahiin hundinuu ni mudatti. Irra dabarreetu as keenya. Kanaaf gaa obboleessi kiyya kun kanaaf irraa waan qabne akka piraankiitti dhufee interview si godha jee asii waliin dhiyaanne ayyaame nagaa. Daawwattoota fi hordoftoota keenya, wanni isinirraan fageesses, wanni addaan nu fageesses mashaakila kanaaf jennee sammuun yoo tasgabbii qabaatte namni waliin yaada waliin dabarfatee. Waan bakka irratti wayii ibsaa daawwattootaaf. Viidiyoon Aammee Tuubii irratti daawwattan. Sinirra kutinaa daawwattoota keenya. Viidiyoon isii sanii waliin dalagamte hoo eessatti argamti yoo kan jettan taate, Aammee Tuubii irratti daawwattan taanaan liinkii viidiyoo sanii Oro Star irratti argattanii, liinkii Oro Star yookaan liinkii viidiyoo sanii as jala isinii keenya, isa kana jala isinii keenya. Kana immoo Oro Star jalatti daawwattan hoo liinkii Aammee Tuub viidiyoo sanii jalatti liinkii isinii keenya, gara Aammee Tuub dhuftaniitti ilaaluu dandeessan yookaan gara Oro Star dhuftanii ilaaluu dandeessanii, akkana waliin deemnaa. Kanaaf mukni baala qaba. Nutis wal malee maal qabnaa miti. Like, share, subscribe godhuudhaan nu jajjabeessaa, abdii keessaniif haga silachuu hin beeknu, haga xiqqoo dandeettii Rabbi nuu kenneen isin bohaarsuuf, akkasumatti egaa wantoota takka takka kan waa irraa bartan achirra qabannee isiniif dhiyaanna. Kanaaf xiqqaan ni guddata. Kanaafuu daawwattoota keenya, wanna isin barbaachisu tuquudhaan nu gargaaraa isiniin jenna. Galatooma. Kanaaf gaggabaabsineetuma yaadaa isiniif waan obboleessa kiyya irraa na yaameef deebii walii kanneen hin tarfuu baanu san akkatti gaa gaggeessinu nu faana turaa afeerraa keenya ayyee. Laashkaa isaanii dura dachaanii tuma yoo fedhan si gad naqanii, yoo fedhan si dhiisanii kutan markaba isaanii qabachuuf. Akkasii gaa gara guyyaa 15, ati guyyaa 7, guyyaa halkan 2 fi guyyaa 2 hin deemte. Edaan uummanni haxxii qabatee karaa daandii sirrii akka Yaman nu oofutti hin jiranii. Baaruma nu zooruu jiran. Baala wanni barbaadan. Markaba barbaadan isaan. Halkan 4 fi halkan 2 fi guyyaa 2 keessa nu deemte, baarri akka malee nuqqee dadhaban. Bineensinis ni tuqame, motoriinis, motorii doonii. Ati guyyaa tokko ijjaa ol dhaabbachaa ol dooniin ni dhaabbatti. Gaazaas fixuun mala. Gaasni ni jira. Isumaa tuqame kan silaa tolchu motoraas rafu jira. Fedhi gaa guyyaa guutuu rafaa oolee, itti bulee rafaa oolee, yaasrii akkasitti tolchee halkan 2 guyyaa 2 yaanee ammaas boosaasan nu dachate. If duuba moo? Nuti gaa immoo fiigichaan gaara qaqqabanneetu. Maal jenneeti amma Yaman jirraa jenneeti. Allah Allah. Haya. Utuma fiigu jirru rasaasa nutti turan, dhaaphaa dhaaphaa jedhe. Utuma fiigu jirruutiin godaan guyyaa 2 moo 3 dura na keessaa deeme. Itti dhufte. Kan kaaruuzaa fi distiin beektaa, gaara sanatti hin godhannu. Xaasaa aannanii ijoo ni beektaa? Xaasaa sani beektaa? Kunoo goda sun hin arku. Eeysa eeysa jee tokko gaafate, wariyaa Soomaaliidha dhaabbadhaa jeen. Doktoon Soomaalee gad deebi'a. Aboo goddeen keenya hin gartuu waliin jennee gad deebine. San booda ammaas akkasuma bullee asrii taan dirqamaan nu korsiisan jechuudha, dirqamaan. Nu korrutti namni itti caccabee itti dhumuu kee dirqi nu korsiisanii guyyaa 15 nu jenne. Guyyaa 15 guutuu? Baara guyyaa 15. Yaani ka duraatii waliin hangam takka? Laa, ka duraa malee hin jiru. Amma asrii taan nu jedhee guyyaa 15. Guyyuma 15n kanatti. Baara gubbaa guyyaa 15 moo? Kan hin dhaabbanne, kanuma deemu. Eessarraa eessatti deemu? Hin beekan yeroo. Baarumarra naanna'uu Hin beekan, guyyaa 7 keessa deemne markaba agarre. Markaba sadi wal jala yaa'e. Yeroo san keessa gaadileessi akkasii hubannoo beeku kan qabu alaabota addunyaa kanaas ta'a. Yoo ta'es gurratti biyya takka takka gurra dhaga'uu malee alaabota silaa kan markaba gubbaa jirus hin beeku waan ta'eef. Bilas wanni adda sii ta'e. Faransaa fi Jarman, Ameerikaa jedhanii isaanii dubbatu duraan dhageenya. Immoo markabni sadii ta'u achiin halkanis. Edaan markabni lama ka fi inni irra jiru, markabni tokko kan helikooftara gubbaa jiru. Kan nagaya markaboota kanaa eegu. Markaboota lamaan kana kan eegu jechuudha. Yeroo amma isaan asii laashkaa isaanii hiikkatanii meeshaa isaaniitiin laashkarra guurratanii kan weeruu waa hunda baasii waan hunda guurratanii kaa goda tokkoo qabdi doonniin goda tokko keessaa guurratanii kaa maal jeen wariyaa nagar roob jeen nagar daadi jeen akira booda laashkaa kaafatanii beeka. Markaba kana dha'uuf. Laa, nurraa gannaqi jeen yeroo ammaa ukkaama deemaniin kana waan barbaadan harkatanii bira nurraa gannaqi jeen. Markaba harkanne haa olii nuti dalagaa teenya harkanne tana duraanuu maqaan jaanaanidha. Gise namichi amma gaa isa tokkicha sun waaqa malee namuu doonii laashkara dachee beeka. Gise namichi akkas godhee silaa doonii akkasii gamasii akkas hojjettu. Jee nama hadir rabbi haa. Rabbiin hadir rabbi. Markabarraa ka'ee lakkoofsa akkas jeeni. Lakkoofsa sadiitu markabarraa ka'ee nutti as deema. Laashkaa sana harka kiyya kanaan inni. Hidhee. Yaa doonni itti hidhama. Uummanni horiyaa fiigaa dhufeetuma aadaa mukuma kaa doonni gubbaa jiru kana kana as darbee horiyaa hidhi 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 ammoo hidhi hidhi jee qawwee isaanii garaa jala qabatanii godatti nama guure jechuudha. Qabiin akkana laalu kana laaluufi haanni laashkaan dura qilleensi luluu haanni dhumee jira achi. Yoo kalaas takka asirraa baate doonni ilaaluu jala deemanii qabuu hin danda'an. Akkasittiin qabee hidheef nu gubbaa dhufan gaafa. Helikooftara. Helikooftara kana nu gubbaa dhufa. Irraa inni san irraa irraa bubbuqqifne nu laalanii akkasii gaatii rokaa bayaa otoo warraan firraa kutanii. Walii eega akkas harkaan qaxxixaa deemaa dhufanii firraa Yaman nu fidanii Yaman nu fidanii xarafa wayii nu fidanii akka gisee doonii gubbaa dhaabbattu gaara mataa gaaraa agartutti firraa nu naqan ittiin gotaran. Nama 190 irraa namni 25 baane. Ati ijoolleedha kana keessa akkamiin ba'uu dandeessu? Jechuun gaati warroonni daakii beekuus kan Duraan bishaan daakuu beeku. Ijoollees gammoojjiitiis bishaanis daakii ni beekaa. San qofa otoo hin ta'in, bishaan taa'u qofa otoo hin ta'in, baara gaafaan boosaasu dhufes amaata lama immoo maaliin baaruma daa'a. Baara daakaa turte waa'ee Guyyaa baara. Rabbii irraa dalagaan tiyya baara daa'u. Waa'ee baaraa ni beekta jechuudha. Haaraa miti. Akkasitti oduun daakuun booda gaalaashkaan Qayyi Masqal dooniileen Qayyi Masqal bohuuf hundi argu garuu dachiif duratti agarre. Nu dhuftee nu guurte akkasii as baane. Akkasuma gaa ni dheeraataa mudannoo Yaman kana keessattis nu mudatte. Ni jira, alhamdulillahi hundaafuu as geenye galata Rabbiiti. Akkasii daawwattoota keenyaa isinii dheereessinee suma kolchaa dhiifama nu godha. Galatooma.